akka wallaalummaa kootiitti akka ilma Oromoo tokkootti anaaf obbo Jawaar Mohaammed qabsaa dargaggoo jabaa nama Oromoo keessaa qaroo Oromooti. Dhaloota amma jiru kana keessatti nama seenaa beeku, nama barnoota illee barnoota sadarkaa isaa eeggate, barnoota sadarkaa fooyya'aa qabu, barnoota Habashaa siyaasa Habashaa jala ittiin bahuu danda'an, siyaasa Habashaa ittiin caalanii argamuu danda'an, sirna Oromoon itti keessatti of argu, sirna Itoophiyaatti amanan iyyuu malee sirna Itoophiyaa dullattii, Itoophiyaa ibamtuu, Itoophiyaa dhukkuba qabdu san akka seen Oromoodhaaf hin taanetti hiikee akka Oromoo keessatti of argu sossoosu keessaa nama jabaa ture. Dhugaan isinitti himaa Jawaar Mohaammed. Ani faarsuu baaddus hojiinsaa jabaadha. Gamees bishaataadha. Waalaikum assalaamu ta'ala wa barakaatu. Nagaa alhamdulillah. Jirtu baga nagaan dhuftan. Nama tokkotuun arra hojii masaarraa hundaa'ee gochuma inni gochaa ture irraa hundaa'ee faarsuuf yeroo inni harka nafxanyaa jala jiru kana Jawaar Mohaammed si waliin jirraa. Oromoon kutaa 11 quba si qabdii. Yoo duute gumaa kee baasuuf Abiyoot kaasa'ee Minilik gombisanii sirna kana jijjiiranii gumaa kee baafachuuf Oromoon, dargaggoon Oromoo, dargaggeettiin Oromoo, qeerroo fi qarreen qabsoo gubbaa jira. Haawwaniif maanguddoon woboo fi qarroo hundumtisee qabsoo gubbaa jiru. Homaa hin yaaddayni umurii qocaa immoo siif kennu, diina kee immoo injifadhu argamii. Rabbumti saba Oromoo jala akka waasii hin goon warri siif hamaasitti yaadan bakka kee haa bu'anii. Oromoon seenaa qabsoo isaatii keessatti garraamummaa, abshaalummaa isaatu isa nyaata yeroo baay'ee. Dhugaa dubbachuuf Oromoon qabsoo inni gaggeessu garraamummaa isaa, abshaala ta'uu isaa, gowwummaan isaa nama jedhee ittamanee wajjin sossoo'uun isaa biyya keenya akkanii haga guyyaa har'aa of hirkatti hin gashanne gooti. Isa kanaafi warri nama qeequu barbaadan dura qubeen afaan Oromoo dhiigaaf lafeedhaan dhufe, qubatu itti cite, harmatu itti murame, harkatu itti cite, qaama saalaa haadha olii keenyaatu akka isaan hin hortee sanyiin Oromoo hin baay'anne gadameessa itti waraananii dura kana sirreeffadhu kottu naqeeqe. Namichi naqeequuf jettu kun dhugaan sitti himaa. Yoo kana ta'uun baan harrabaa wal qeequu dhiibneem siyaasni Oromoo yeroo sammuudhaan ilmi Oromoo bakka jiru waan Oromoon barbaadu, waan qabsoon Oromoo barbaadu keessatti walii hubatee jiru malee yerooti af jala teensee waan hin taane barreessitu miti. Salaamu alaikum yoo jette waalaikum assalaam ta'ala wa barakaatuun siin jedha malee akkati hojii guddis badii, amala guddis badii, amala ayyalallattummaa hojjettuuf miti. Asirraa ta'uu baannaan qabeensi hidhaa jechuudha. Achi dhattee hidhaa turtee hidhaama sana keessa teessaanii warri waan hin taane hojjettan, warri waan hin taane barreessan. Ani goota faarsaan jira. Gootatu goota faarsaa jabaa namaan faarsaa jiran. Kolkolleesee akkasii waan hin taane barreessitu kana sa'aatii deebiitti ilaaluun qabu. Dhiifama naa godhaa. Amma namichi Oromoon maal gochuu qabaa? Jawaar Mohaammed akka hin taanetti shawwadamees tarii itti amanuudhaan mooraa qabsoo Oromoo irraa miliqanii harka nafxanyaa jiru. Namichi kun dhugaan isinitti hima. Jawaar Mohaammed kanaan duras jechaan ture ammas nan jedhaa waa tokko lama dogoggora qabaachuu danda'an. Nama hojjetutu, nama Oromoodhaaf hojjetutu nafxanyaan diina godhatti. Namni diina nafxanyaa
nama Oromoodhaaf waan dalagu jedhudha. Yeroo Itoophiyaa masaan itti amanan sana obbo Jawaar Mohaammed wajjin deemaa ture isaaniif akka ilmaan eessumaati, akka durbiiti, quba wal qabu sirriitti. Obbo Jawaar isinii galaa jira. Garuu erga inni dammaqee of baree Baaroo Tumsaafaa, Jeneraal Taaddasaa Birruufaa, Maammoo Muzambeefaa maaliif wareegamanii jedhee erga gaaffiin kun sammuu keessa gale Habashaa waliin tasa, ilmaan Amaaraa waliin tasa waliin nagaa ta'anii hin beekan. Yoomuu qabsoon isaanii walaadhuuf eenyu akka miila wal jalaa qabee harkisa. Nafxanyaan Oromoo awwaaluu deemti, gurbaan immoo dargaggeessasi miiraanis waa hojjetamutu jira. Inni immoo qabsoon Oromoo lakkii sirna nafxanyaa jalatti hin kufu. Oromoo Amaarri bushuu hin qabu. Oromoon waan badeen buluu hin qabdu. Sabni Oromoo Oromoomti bushuu qaba. Sanyiin akka Marroo, sanyiin akka Kaayyoo Jaalladhii Gammadaa, sanyiin akka Obbo Baqqalaa Garbaa, sanyiin akka Hamzaa Booranaa. Jarri kun qabsoo Oromoo hoogganuu qaba. Kaayyoon jara kanaa qabsoo Oromoo bituu qaba malee waan badeen gareen Abiyoot kaasa'ee warri abbaa himachuun beekne, warri abbaa himachuun safuu ta'u maqaa dubartiitiin of waamtu qabsoo Oromoo hoogganuu hin dandeessu. Bishaatiin ittiin qabsoo Oromoo tarkaanfachiistus hin qabdu jedhanii wal fuula dura dhaabbatanii tapha garmalee utuu ittiin qophaa'in istaadeemii galee taphatanii mooraa harka nafxanyaa jiru jechuudha. Namni gabeessi kun, namni jabaan kun, namni goonni kun Oromoof haqa namaas dhossuun hin barbaachisu. An akka kootti warri na qeeqxanis warri na jajjanis dhimma koo miti. Ani garee kamuu miti. Garee isinuu ta'e ani garee dhugaati. Saakoloojikaalii dhugaatiin hin deema malee amantii miti, gandummaa miti. Haala kamuun warri fudhataman qabu. Dhugaa qaamni kamuu yeroo ammaa Oromoof waa hojjechuu qaba. Hidhamtoota siyaasaa keenya gameeyyii kana warra Oromiyaa waggaa kuma dhibba tokko sitti akka itti jiraattu daandiin isaa kan hidhamuun isaanii seera mitii jedheen falmaa jira. Gamaa bitaanis kottu mirgaanis kottu Oromoon kan inni barbaadu walabummaadha. Hayyoota keenya immoo dhabuu hin qabnu. Hayyuu tokko Oromoon dhabuudha wallaalaan 50,000 dhibamuu wayya. Tokkiin 100,000 du'uu wayya. Namni furtuu isaan kanaan booddee hayyooliin keenya kun ergadhu siifan naqa community qas jedhima ergadhu yaada kee walaba taatee bilisa taatee ni ibsat waan Oromoo fi Oromiyaan dhaga'uu barbaadu duwwaadha yeroo ammaa. Karaa itti Abiyoot kaasa'ee kufee mootummaan Oromoodhaaf ta'u mootummaan sirna Oromootiif seera Oromootiin Oromiyaa hoogganu saba Oromootiin hoogganu dhukkubu lafa Abiyoot kaasa'ee bu'uudha. Waan biraan hin jiru. Malee akkati waan barbaadu as keessa teessee hojjettu taanaan fudhatama hin qabuun siin jedhaa ergadhu rakkoon hin jiru. Kanaaf Abiyoot kaasa'ee fi leellistoota sirna nafxanyaa injifannee qabsoo Oromoo xumura itti gochuu qabna. Jawaar jabaa Oromooti leenca haati deesseen siin jedhaa jira. Jaallattus jibbitus kana fudhadhu. Namni nafxanyaan balaaleffattu namni nafxanyaadhaaf hin taane Oromoof ni ta'a. Jawaar dogoggora qabaatee qabaachuu dhiisu amma lafa dogoggoraan jiru. Dhugaa isaa mul'achuuf mala. Of gaafachuu qaba namni Oromoo maalifitu haadha manaadhaaf mucaa isaa fidaanan dubbisaa jedhe. Jawaar miidhamaa jira Oromoon dirmachuufii qabdiin. Jawaarii dirmatanii bilisa baasuutu hin taane kaayyoo Oromoon itti du'aa ture. Sirna nafxanyaa akka seeniin kaanetti dhabamsiisanii sirna mootummaa nafxanyaa Abiyoot kaasa'ee fi leellistoota Abiyoot kaasa'ee Oromiyaa keessaa dhabamsiisanii sirna gadaa Oromoo hoogganuu qaba. Nafxanyaan Oromiyaa keessaa goolabamuu qabdi. Jawaar Mohaammed leenca goota Oromooti qabsaa Oromooti gameessa namaati.
honnachiisaa nafxanyaa jennee fudhachuu qabna. Dogoggora yoo inni qabaates dhiises amma miti yeroon itti dogoggora saasa'u isiniin jechuu barbaadeeti. Ilmi Oromoo hundumtuu Jawaariin mootummaa nafxanyaarraa akka itti harkan mootummaa nafxanyaa Abiyoot Kaasa'ee hirkaa bahan irratti hojjechuu qaba. Mootummaa Abiyoot Kaasa'ee kan Oromoo hiraarsuu akka Minilik Oromoo hiraarsaa ture abbaan isaa ture sirni Minilik Oromoo hiraarsaa ture qe'ee irraa buqqisaa ture sana xumura itti gochuu gatiittiin amma jiru kun danda'ee hin baadhu jedhee sirna nafxanyaa ofirraa qolachuu qaba. Tinii galee dhaloonni amma jiru kun dacheen Oromiyaa ofirraa of ijibbaatuu qabdi sirna nafxanyaa. Abiyoot Kaasa'ee tiimii Abiyoot Kaasa'ee dhabamsiisuu. Firii Jawaar Mahammad goota Oromooti, gameessa Oromooti, leenca namaati, jabaa Oromooti. Mirga Jawaar Mahammad sarbame Jawaartuu hin jiru jechuun Oromoon qabsoon isaa waggaa 50-40 kulkuluu danda'a. Garuu gufatuu danda'a. Akkuma kaleessa Taaddasaa Birruufaa Dr. Hayilee Fidaafaa wareegamanii qabsoon sun maseennee garuu akka inni itti ariisaa qabachuu dadhabu ta'ee ture. Dhiiga meeqatu itti dhangalamee jabaan akka Jawaar kun argame. Itoophiyaa haa jedhu malee. Tarii sababa nafxanyaan afaan Oromoo dubbattuuni qabsoo kana dhugaasaa laphee isaarraa kaasee amanee fudhatee qawwee sabarraa eeguu danda'e. Dogoggoree jira. Garuu yeroon ammaa yeroo itti mirga Jawaar sarbame falminuudha. Yeroo itti Oromoon kaabaaf kibbaan kee Jawaar siif jirra. Yoo dhiigaaf lafeedhaan harka nafxanyaatii si baafna, bilisa si baafna nuti uummata Oromootiif Rabbii tokkichaan abdadhee gale jedhe. Rabbi rayyuu bar uummata Oromoo aansee bar ofitti aansee bar. Rabbumarrayyuu uummata Oromootiif Rabbi tokkichaan abdadhe jedhe namichi kun. Jaalala akkasii kan onnee isaa keessaa qabaa jechuudha. Kanaaf nama kan akka fedhe haa ta'uu Abiyoot Kaasa'eetiif caasaa isaa caccabsinee bal'abama goonee gashuu qabna. Doofaan nu hoogganuun namni foorjitii sobaa hojjetatee peejidii sobaa barnoota sobaa barattee dhaloonni baratee jira. Doofaan Oromoo bulchuu hin qabu. Ijoolleen Minilik abbaan isaanii akkasitti qubaan mallatteessa. Ijoolleen Abiyoot Kaasa'ee qubaan mallatteessiti. Kanaaf Oromoo hojjeesaa jira. Oromoo yoo barate yoo sabni Oromoo mirga isaa gaafate Itoophiyaa diigamtii jedhanii waan sodaataniif hayyoota keenya dararaa jirti har'a biyyi Itoophiyaa sun. Sirni Minilik Abiyoot Kaasa'ee. Kanaaf dargaggoon Oromoo bakka jirtanii Jawaar Mahaammadiin si waliin jirraa abbaa dhugaa haqa qabda waliin wareegamna. Oromiyaan nama akka keetiitiif wareegamuu qaba dargaggoon Oromoo jettanii yeroo isin itti mallatteessitanii chaappeessitanii waadaa walii galtaniidha. Nafxanyaan Jawaar Mahaammad karaa mooraa qabsoo Oromootiin buttee liqimsitee akkuma Hayilee Fidaafaa sana nyaatte san nyaachuuf amummataa jirti. Ilmaan nafxanyaa, sirni nafxanyaa. Namni Oromoodhaaf hojjetu, namni Itoophiyaa kana keessatti aadaan Oromoo, seenaan Oromoo, haalli Oromummaamti babal'achuu qaba waan jedhu itti amanu nafxanyaadhaaf kaleessa diina turan, har'as diina turan. Ilmaan nafxanyaa kana dhabamsiisuuf halkanii guyyaa irratti bu'eereffattee hojjetaa jirti. Kanaaf utuu Jawaariin hin dhabin, utuu gameessa namaa kana hin dhabin, Oromoon bakka jiru Sudaanii kee hanga Keeniyaa Mooyaaleetti asiin lixaa kee hanga Asabootitti sagalee tokko waliin ka'uu qaba. Yeroon ammaa yeroo itti nama dhuunfaa leellifnu miti garuu hayyuu dhabuu hin qabu Oromoo yeroo ammaa. Nama isaaf hojjetu, nama nafxanyaan diina godhatu dhabuu hin qabu. Qabsoo isaas akkasitti guduunfaatti godhata.
Kanaafin jedhee jabaa namaa kan ani dhoksus dhugaan saayyuu nossu waliin faarsinaa nafxanyaa fi ilmaan nafxanyaan afaan Oromoo dubbatu dhugaa isaa bartu jedhee leellisuu acha dhufe. Konfiidensii ofii kootti amanee jechuudha. Bakka jirtanitti namicha kana dhiibbaa godhaati harka mootummaa nafxanyaati baasaa. Sirna Abiyoot Kaasee dhabama itti godhaa. Jawaar, hello. Hi, welcome. Hi Habibi, akkam naguma? Jirra akkam nagaa kedha. Jirra kunoo baga nagaan nufte. Baga nagaan nu eddemee yaada kenna dhaatte naani siif erge. Tole. Yaada maa irratti kenna dhaatte waa'ee Abiy Kaaseedha miti. Sanumaan wal qabatee ajandaa lama wal fakkaataa jira. Waa'ee Abiy awwala Oromoon sagalee ta'uufii qaba waan danda'u waan gochuu maluun dargaggoo Oromoo gameessa namaa kanaaf namni nafxanyaan soda jibbitu Oromoodhaaf fira Oromootis fira qabsoo Oromootis sagalee ta'uu qaba. Jawaar Mahammad yeroo ammaa hubamee miidhamee jira. Miidhamarraa baraaruu qabnaadha. Okay, guddaa galatoomii amma wanti beekuu qabnu uummanni Oromoo, dargaggeessi Oromoo, haadhi Oromoo, abbaan Oromoo bara dhufaaf darbaan bo'aa ilmaan isaa waallachaa namni meeqa dhumaa seeratti kan gaafatamu hin jiru. Ilmi namaa gadi bu'ee du'ee galanni kee bilisummaa ta'u jedhanii Oromoodha jechuudha. Yeroo nuti gaafa uummanni Oromoo waliigalli isaa hidhachuu qabaa gaafa jennu nutu hamaa ba'aa ture beektaa. Nutu ilmaan shanee jedhamaa turre beektaa. Maaliifitu Abiyyiin uummata Oromoo lafarraa fixaa inni Oromoodhaa jedhu beektaa namoonni baay'een. Okay, ani kan inni dhaladhee guddadhee ollaa Abiyyi Ahmeditti siifin hima waa'ee Abiyyi Ahmed. Manni keenyaa fi manni Abiyyi Ahmed fa'aa mana tokkotti bonnu gidduu jira beektaa. Na dhaggeeffadhu laa sirriitti. Abbeen koo jechuudha Abiyyi Ahmedii waggaa 5 hangafani abbee Abiyyi Ahmediidha. Ahmad Ali kana mililii kutaaka amma Abiyyi kun abbaa 5 qaba beektaa. No, Abiyyi Ahmed aliin jedhin siif himaa jira na dhaggeeffadhuuni. Namichi abbeen Abiyyi Ahmad Ali kuni jaarsa nama guddaa nama qabeenya qabudhallee nama buna baay'ee qabudhallee olii gad deemuullee hin beeku beektaa. Qaraasuu si boonaan nama jimmaatti qaree malee olii gad deemanii hin qaraane beektaa jaarsi siif hin himu. Tole. Armeen Abiyyiidhaa eessaa dhufanii Gondorii dhufaniitu jimmatti waa shaqqalataa turan beektaa isaan. Maali buna wayii nagadu'aa turan? Maal wantina waama sana shaqqalataa turan beektaa. Qaama saalaa gurguranii jiraatu jechuudha. Ayyee safuudhaaf irra darbaa jirraa sagaleen kositti nagaa miti. Nan nagaa. Kanaa booddee abbeen Abiyyi Okay, itti fufi. Amaan jechuun hudduu. Siifin himaa dhaggeeffadhu dhugaa jirtu siif himaa. Tole. Isaan booddee mana ishee armeen Abiyyi Kaasee kun hojjetanii shiroo gurguran beektaa. Tole. Achi obbo Ahmad Ali kuni achi shiroo nyaachuu dhufanii attuma jedhe wal baraa deemanii isheen ulfajjee jaatiidha uummatumti ollaa kun itti hirkisanii namuma wattotuma birrii 15 birrii 20 shaqqalatuudha. Abiyyi Ahmad kana deesse. Abiyyi Ahmad jedhan kana Ahmadiin abbaa gooteedha. Jaan jechuudha. Achuma waan godhudha bee obbo Ahmad Ali kuni Abiyoo jedhe itti moggaase beektaa. Suuta keessa naannoo keessatti Abiyyi jedhanii itti moggaasan ijoolleemti naannootti waamanii. Kanaa booddee abbaan guyyaa tokko obbo Ahmad Ali kun guyyaa tokko Abiyyiidhaan ilma diqaalaa jedhee arrabse beektaa. Kanarraa abbee qonnatti malakkeeffadhudha. Tole.
Ennaa namichi yeroo suma sana aaree abbaatti ijoollummaa amantii itti qabate armeen biyyi kuni gondoriidha. Abbaa Ahmad dhaggeeffadhu waan naa beeku qabdu dhugaa. Uummata gondoriitti qaraana qaraasisaatu abbeen Abiyyi Ahmad qaraasuu qara'uu dhaqeetti armee Abiyyi Ahmad fuudhee hin jennu. Uummata Oromootiif uummata Amaaraatu dareeshinii walitti qabaaf gondorii dhaqee hin jennu. Yeroo sana yeroo Ahmad Alii kun dhaqee armee Abiyyi kana wal jaalatan sana karaan iyyuu sirriitti hin jiru dareeshinii iyyuu walitti hin qabnu. Armeen Abiyyi kun sharmuuxinnaa Jimmaatti dhufaniitu utuu qaama saalaa isaanii gurguratanii of jiraachisanii Abiyyi kana gaafa ulfaanii da'anii namatti hirkisan dhabanii yeroo sana teekinooloojii illee hin baay'atu akka itti ofirraa baasan wanti midhaan barammaa kun illee waan baaneef dhaqanii Abiyyi Alii kana biratti da'an. Osoo kanaan jiranii mucaan haadha jala deema gaa ilma haadha jalatti guddateen beekta miti. Haadhi halkanii guyyaa ilma haadha beekta miti ilma haadha jala guddate ilma haadha jala dhufe lama. Haadhi waa'ee Minilikii fi waa'ee Gondorii kanatti odeessiti achumarra guddate atuma kanaan jedhu ijoollee biraadhaa ilmi Abiyyi Ahmad kuni tokko dhashe ilmuma dhugaa haadharraa. Abiyyi Ahmad jala yoo dhufe obboleessa Abiyyi kanuma Aliiti inni obboleessisaa garuu Abiyyiin kan isaa miti. Ilma haadha jala guddate ilma Leessiroot beekta. Kanaa booddee mootummaan dargiidhaa obboleessa seenaa kanadhaa seenaa abbaan konatti mee seenaa ollaati namni ollaa waa wallaalu dhaggeeffadhu sitti hima. Ani akka ijoollee jimmaa tokko sitti himaa jira. Maaliif waan jimmaa ta'ee fi har'a Oromoon waan akkasii kana dhaga'uu ani wanta laallo qoduma kurraan dhagaa namni na yoona amantan na amana. An sababan jimmaa ta'ee fi ilma haadha jala dhufen deeggaru. Maaliif ani Oromoo qulqulluu waan hin ta'ee fi kuulloodhaan walitti ramadamee dhugaa Oromoon dhosu. Dhugaa Oromoon himaa jira. Har'a ni midhaa dubbii kana. Kanaa booddee dargiin ilma Abiyyi Ahmad Alii ilma Ahmad Alii obboleessa armii Abiyyi irraa argatan. Sasirri jechuudha. Abiyyi Ahmad haadha jala dhufe. Isaan booddee dargiin jala ajjeese. Kanaa booddee ilma haadha jala dhufe abbaan irratti abbaan biddeenaa kootii dhashina jala ajjeesan jedhee Abiyyi Ahmad wayyaaneetti hidhatee qabsaa'uu jalqabe. Eewudhaaf qabsaa'aa ture. Kaayyoo abbaa isaatii galmaan ga'uudhaaf. Miniliki. Kanaan booddee addi bilisummaa Oromoo yeroo sana baay'inaan waan jimmaa keessa socho'uuf kan abbaa koo natti midhaggeeffadhu laata. Adda bilisummaa Oromoo irratti gocha adda addaa raawwataa ture. Achirratti injifannoo argateeni warra Tigiree biratti jaallatamee gara Wallaggaatti immoo ergame. Gocha jimmatti hojjette gara Wallaggaatti uummati Wallaggaa ofitti qabee aannan obaasaa ture. Namni irraa jalqabdanii piliis Oromoodhaan jedhinaa. Namichi ilma haala. Okay, gurbaa mbee waan isa baasin beeku gabaabumatti ajaddaan keenyas waa'ee gameessa namaa kana Abiyoot kaasee ilma nafxanyaa ilma qubattuu leellistuu Minilik akka seen taate hojiin see erga gaafa seen dhuftuutii kaasee ragaan itti baba'aa jira. Garuu yeroo ammaa kanatti Oromoon dargaggeessa jabaa dargaggoo jabaa hayyuu gameessa nama siyaasaa Oromoo keessaa ga'ee qabu tokko dhabuu hin qabu. Jawaar Mohaammed diina nafxanyaati. Oromoon immoo nama nafxanyaan badhaadeffattu kan ofitti qabee lubbuu baraaruu qaba. Utuu inni jiru waa ooluu fi sagalee ta'uu fi qabna malee amala godhachuu hin qabnu. Namni du'eennaan leellisuun nama du'eennaan harka rukutuufiin gadaan isaa asirratti dhaabbachuu qaban isiniin jedhaan. Jawaar Mohaammed dogoggora qabaachuu nama hojjetutu dogoggora qaba. Jawaar Mohaammed ilaa dargaggoon Oromoo kan godhu goota jabaadha. Namni nafxanyaa onnachiisu namni nafxanyaa hirriba da'u Oromoof faayidaa qaba. Gantuu haa ta'u abbaa fedha ta'u Oromoo hin fayyada. Oromiyaaf biyya keenyaaf walaba buusa. Kanaaf Jawaariin kaabaaf kibba lixaaf baha kaanee sagalee taanee afaan waraabessaatii baafachuu qabna.
waan qabnuun dhiibbaa goonee mooraa ilma Minilikiin mana Minilikii Oromoota Tuulamaa lafarraa fixaa ture Tuulamaa fi Sikkoo Mandoo Arfan Qalloo lafarraa fixaa turettitu achitti hidhamaa jira. Achitti qaroo dhabaa jira. Achitti dhukkuba isaa fi malleen dhukkuba marzii waraananii biddeeniin kennanii waa nyaachisanii bishaan keessa buuftee waa laattee fi hin beenyu nuti Oromoon quba hin qabnu. Oromoon abshaala ta'ee jabaa isaa kana nama jabaa kana dargaggoo jabaa kana Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf hin hojjenne ganaa waa guddaa hojjeta. Inni kun qaroominni isaa hojiitti argisiisuun mul'ata isaati malee hojiidhaan waan argine baay'ee hin qabnu. Lubbuu baraaruu qaba. Oromoodha jedhe kan inni abdaddu jedhe. Ilaalaa Oromoodha jedhe gaafa biyya galu rabbii tokkicha jedhe. Saba isaa rabbi achi aansee saba isaa ofitti aansee jechuudha. Nama jaalala hammanaa Oromummaadhaaf qabu. Kanaaf obbo Jawaar Mahammad Oromoon dhabuu hin qabdu. Qeensi isaa irraa buqqa'uu hin qabu. Rifeensi mataa isaatii cabuu hin qabu. Harka nafxanyaa keessatti. Biyyattii sanatu yoo diigamte Itoophiyaa የሞቴ ይሞታል እንጂ ይቀጥላል jedhe miti immoo እሱ ነው የሚቀጥሉ የኛ ደግሞ የነፍጠኛ ነፋቂ የነፍጠኛ ሰፋሪ የሚኒሊክ ነፋቂ የነሱ ሐውልት ይዞ ወደ ጎንደር ኦሮሚያ ውስጥ እናጠርጋል በቃ ይንፊናል ያጫሉ ሐውልት ደግሞ በደም እናስቆማለን ሐውልቱ ማለት ነው ሀጫሉ በስንት ሚሊዮን ውስጥ ኦሮሞ ውስጥ ነው ወጣውት ሀጫሉ እኮ አልሞተም እኮ የሱ ስቶሪ የሱ በአማርኛ ነው እንጂ በእንግሊዝኛ ስቶሪ ነው የሚባለው የሱ አሉት በቃ ስለዚህ ከናፊ ነሚ ኦሮሞ በከጅሩት ጀባ ከና ደርገጌሳ ከና ኦቦ ጀዋር መሐመድ ኦነቺሳ ነፍጠኛ ሌሊስቱ ilmaan Minilikit namni yaaddootti ta'ee jiru kun Oromoon baraaruu qaba. Ati deemiti waa'ee Amaareffa kootii ijoolleen Minilik dhuftee warri koondomii ilmaan Minilik waraana Minilik keessatti miliqxee gareen abiyyoot kaasa'ee warri abboota namni tokko abbaa shan qabdu warri mana haraqeeti mana farsoo keessatti hidhattee guddatte dhuftee Jawaar yakkamaadha jetti. Jawaar nafxanyaan afaan Oromoo biratti baratti jechuun yeroo ammaa namni quba Jawaaritti qabdu nafxanyaa caalu Minilik lammaffaadha. Waan badee akkasii kana dhiigaaf lafee qabsaa'ota Oromootiin xumura itti gochuu qaba qabsoon Oromoo. Jaallattus jibbitus bootaa sanaa ilmi Minilik abiyyoot kaasa'ee numbushu Oromoo. Abiyyoot kaasa'ee camadaa gurbaan jedhamtu kun abiyyoot Minilik jimma abiyyaa dhaggeeffadha. Abiyyoot Minilik jimma namni mana haraqee keessatti dhalattee guddatte kun sabni Oromoo tole jedhee hin fudhatu. Isaa fi siistema isaa Gondoriif Goojjamitti gashiin. Malee Oromoo irraa hayyuu Oromoo irraa rifeensa tokko cabsitee adibaariin dachee Oromoo sin baatu. Nafxanyaan afaan Oromoo dubbatu kana sirriitti dhaga'uu qabdaan. Leellistoonni Minilik kana sirriitti dhaga'uu qabda dhugaan sitti himaa. Rifeensa mataa hayyuu Oromoo cabsiteennaan reeffa sees karaa seen Oromiyaadhaa baatu hugguranii baarri kallattii hundaan itti cufanii reeffa see akka simbirii nyaattu gochuu wayi. Ilmaan nafxanyaa. Qubattuu biyya Oromiyaa keessa jirtu kan hattuu dhuftee san leebaa akkasii kan Oromoon barri isaa cufatee balbala isaa gadi qabatee diluu qaban. Rifeensi qeensi quba Jawaar Mahammadiif waayiloota isaa cabeennaan
akkasittiin guduunfaa godhachuu qabna. Yeroo kana nafxanyaan Oromiyaa keessaa reeffisee ba'uuf hin malu. Nuti nafxanyaa waliin nafxanyaa afaan Oromoo dubbattu, nafxanyaa sirna Minilikiin deeggartu. Arras boris Oromoon warra gumaati. Bari nuyi warra harkirraa citee bar. Warra qaamni isaa warra fixiinsi sanyii itti gaggeeffame bar sabni Oromoo. Akkamittiin utuu gumaan kun hin bahin araarame jedha. Gareen Abiyoot Kaasa'ee Camadaa, gareen Abiyoot Minilik Jimmaa, garee Abiyoot Minilik Jimmaa, leellistoonni sirna nafxanyaa, leellistoonni qubattoonni lafa Oromoo, hiree Oromoo fi Oromiyaa, Oromootu murteeffata, saba Oromootu murteeffata malee qubattuun tasumaa ilmaan Minilik nafxanyaan Oromoo irratti murteessuu hin dandeessu. Qubattuun lafa Oromoo nafxanyaan Oromiyaa keessa jirtu, Amaarri Oromiyaa keessa jirtu, rifeensa Jawaar Mahaammadiif waayiloota isaa cabsitee reeffi isee Oromiyaa keessaa ba'uu hin qabu. Warri gursummaa fi ajalaallattuu ilmaan nafxanyaa of jalaa qabdan ammaa kaaftanii yaada kana sammuu keessa gashuu qabdu. Dhaloota akka Abiyoot Kaasa'ee kana nutti guddifta jennaan walitti nannee bishaan Abbayyaa sana keessa guurree xaa'oo biyya Ijiptiitiif tokkiin Masiriidhaaf ta'a. Dhaloonni akka Abiyoot Kaasa'ee kun bishaanitti harree warra lolaan haree fide lolaa dhumatti nannee biyya isaaniitti gashinaa. Reeffi isee Oromiyaa keessatti awwaalamuu qabu. Kana namni Oromoo sanyii Abiyoot Kaasa'ee Camadaa ilmaan Amaaraa ilmaan Minilik garee leellistoota nafxanyaa Oromoo saba Oromoo keessaa sabaatu qubattuu keessaa sabaatu walitti funaannee boottee tokkiin barmiilii wayitti nannee affannee Gondoriif yoo danda'ame hiree yoo carraa qabaatu amma daftee biyya keenya gad nuuf adiiftu. Oromoon lubbuu nama garuu yoo gumaa taanaan immoo reeffi iseeyyuu biyya keenya keessatti awwaalamuu hin qabu. Allaattiin Oromiyaa keessa deemu reeffa nafxanyaa soorachuu hin qabu. Warra lolaan haree fide bishaanuma guutuutti naqnee biyya abbaa ta'etti gashina. Abiyoot Kaasa'eetii kaasee dhaloonni warri ilmaan nafxanyaa Amaara hojjetaa qabdan waalluu gursummaa Habashaa jala naanna'aa ooltu ilmi Oromoo kana hubachuu qabdi. Dhaloota akkasii kana nutti guddiftu taanaan Oromoodhaafis Oromiyaadhaafis kisaaraadha. Ekeraa qabsaa'ota Oromoon nu gaafata waan ta'eef walitti hammaarree walitti sinnannee xaa'oo biyya Saawudii tokko Yamanii taatu achitti dhannee sinnanna. Akkasittiin xumura taatu biyya keenya keessaa akkasitti dhumuuf taatu. Waraana addunyaa sadaffaa gaggeeffama malee kolonii nafxanyaa kolonii Minilik jala sabni Oromoo abadan hin bullu. Dhugaan isinitti himaa. Nama keenya biyya keenya irratti hidhamnee dararamnee abdiin kutinaa. Wanti abdii nama kutachiisu jiraachuu mala. Garuu abdii kutuun hin barbaachisu. Nafxanyaa waliin kokkee wal qabnee yoo gosa Oromoo biyya Oromiyaa jedhamu kana kontiroolii godhanii of hirkatti gachuu hin danda'an. Nurraa fudhachuu danda'u. Nama Oromoo jedhamu kana yoo maqaa Oromoo jedhamu kana maqaa Oromoof nama afaan kana dubbatu yoo balleessite kolonii nafxanyaa jalatti kufuu dandeenya. Garuu hanga ilmi Oromoof namni Boonaa, Abdii, Raggaasaa, Jaalmarroo, Kumsaa, Jootee, Holiiqaa maqaan kun jirutti sirni nafxanyaa ilmi Oromoo irratti tole jedhee hin fe'amu. Sirni nafxanyaa hanga maqaan Oromootiif jirutti hanga namni qabsoo Oromootiif namni tokko jirutti hanga Oromiyaan jirtutti lafarraa dhumna malee muxut jenna malee sirna nafxanyaan fudhanna. Lafa kanarraa yoo nu fixan nu fixan. Yeroo sana tole jedhamee erga nama biyya qabutu jiraata. Yoo biyyi keenya irratti jiraannu nafxanyaa waliin yoomuu diina daangaa irratti wal eeggan. Gumaadhas miti. Warri nafxanyaa nurkaa nyaate.
waan Hacaaluun sirna nafxanyaa jibbuuf waan Hacaaluun sirna nafxanyaa diina kaleessa jette har'as boris hanga yoomal qiyaamaa sirni nafxanyaa Oromoof rakkoodha furmaata utuu hin taane sirna Minilik ijaarteetu har'allee biyya kanaaf yaaddoo ta'e jedhe gurbaan. Kanaaf du'a Oromoon kanaaf du'aa jiras hin lafarraa dhumna malee Amaara waliin nafxanyaa afaan Oromoo dubbattuun garee Abiyoot Kaasee ilmaan Minilikii waliin tasa gabatee tokkorraa nyaannee fedha tokkos hin qabnu. Gabatee tokkorraa nyaachuu hin dandeenyu. Nuti warra gumaati. Biyya keenya nu gadhiisanii bahuu qabu. Biyya nu saaman, amantii nu saaman. Kanaaf biyya keenya ilmaan nafxanyaa warri Gondoriif Gojjamii dhufee biyya keenya keessa qubatee hiree keenya maqaa nu jijjiire lafa nu jijjiiran sun biyya keenya gadhiisanii bahuu qabu. Kanaaf dargaggoon Oromoo, ilmi Oromoo, abbootii maanguddoo haawwan kallattii jirtuun nafxanyaan ilmaan nafxanyaa bah gala dhufu haleedin yoo kana ta'uun baan kabajaan hin jiru. Rifeensi Jawaar Mahammad irraa cabee isaaf waa qabsaan Oromoo tokko mana hidhaa keessatti utuu inni waan ta'in Oromoon dirmatee maaliif hidhamanii hidhamuu hin qabanii gareen ilmaan nafxanyaa kan siidaa Hayila Sillaaseen Ardaa Tufaa Munaa keessatti ijaare hidhamuu qabaa jechuu qaba. Oromoon walii galuun amma. Kanaaf kanuman isiniin jedhaa Abiyoot Kaasee Camadaa ijoolleensaa Oromiyaa keessa jiraachuu hin qabdu. Ilmaan yakkamaa, ilmi yakkamaa intalli Minilik ilmi sirna Minilik leellisu Oromiyaa keessa jiraachuu hin qabu. Dhabama ta'uu qabu. Kanaaf kanuman isiniin jedhaa ulfaadhaa galatoomaa bakka jirtanitti kabajamaa dargaggeessa gameessa jabaa Oromoo kanaaf qabsaa Oromootiif Jawaar Mahammadiif yeroon itti sagalee ta'an yeroon itti mooraa afaan nafxanyaatii baafnu afaan waraabessaatii baafnu amma erga inni du'e erga inni boqote dhaadheessuun hin barbaachisu. Oromoof jedhee hidhame Oromiyaaf jedhee hidhame harka nafxanyaatii kan baasu kan sirna kana xumuratti godhu Oromoodha. Kanaaf bakka jirtanii dirmadhaa fi dhiibbaa irratti godhaa mootummaa Abiyoot Kaasee